Harkafuun akkam jirtu nageenyi koo bakka jirtan hundatti sinaa qaqqabu. Gargaaraa Profeesaraa Dabbabaa Lamuun jedhama. Waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xiriit keessatti gaggeessaa garee tajaajila maamiltootaa ta'een hojjechaa jira. Waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xiriit bakka bu'uun hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaa baga ayyaana masqalaatiin isin ga'e jechuun barbaada. Egaa waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xiriit afooshaa wal gargaarsa dargaggootaa irraa gara waldaa qusannaa fi liqii guddatee kaasee hanga ammaatti miseensota isaatiif tajaajila qusannaa, tajaajila liqii, tajaajila gorsa dinagdee kennuun namoota baay'ee abbaa konkolaataa, abbaa manaa fi abbaa biizinasii garaagaraa taasiseera. Gara fuulduraattis tajaajila qusannaa, tajaajila liqii, tajaajila gorsa dinagdee kennuuf qophii barbaachisu hunda taasisee kottaa tajaajilamaa isiniin jechaa jira. Irra deebiin hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaan baga ayyaana masqalaatiin isin ga'e jecha ayyaanichi kan jaalalaa, gammachuu, milkaa'inaa akka isiniif ta'u maqaa waldaa keenyatiin hawwii koo isiniif ibsa.